natti himanii turan. Kanaan dura Arsii keessa nama gowwaa tokkotu jira, gowwaa beekamu. Gowwaan kun leenca najjeessaa jedheetu bosona deeme. Bosona deemee isaa bosona galuu leenci nyaateen. Leencaan nyaatamuunsaa uummanni keessaa ba'ee adeeme sun hin beeku. Har'as leencaas ajjeesee deebi'aa jira jedha. Boris leenca lama ajjeesee dhufaa jira jedha. Xiqqoo ture mootummaan gootummaa isaa waan bareef badhaasee innaan badhaasaaf leenca ajjeese qabatee dhufaa jedha. Waggaa waggaadhaan namicha leenca ajjeese jedhamee eegamu sana osoo eegu namichis hin deebine, leencis hin dhufne. Isa deeme eegutti isa deeme eegutti ija keenya alaalatti qabannee taa'urraa daandii haa ijaaru, ibsaa galchinu, mana barumsaa bal'isnu, isatu fagoo nu geessa. As teenyee abjuudhaan kan biraa dheebochuu miti. Isa qabannee qabannee hojjechuu. Isa hojjenne sanaan immoo miidhaguu, bareeduu, jijjiiramuu. Isa gochuu dandeenyee jennaan kabajnis, bilisummaanis, walqixxummaan nuti barbaannu hin dhufa qe'ee keenyatti. As teenyee hawwuudhaan teenyaan fagoo deemuu hin dandeenyu waan taaneef hojii baay'eetu hojjetamaa jira. Hojii kana hubannee, hojii kana gargaarree misoom naannoo keenyatti babal'atee ifti nuu ba'uu akka danda'uuf ummanni Horroo barataa baay'ee hayyuu baay'ee qabu kun isa kaleessaa barumsa fudhatee Oromiyaa qaree Itoophiyaa qaree Itoophiyaa ijaaruu keessatti gahee isaa akka taphatu amaanaa jechuu isin barbaada. Kan obbo Shimallis Lakaasan qonnaan bulaatu qotuudhaaf sangaa isaa farda isaa qabatee deema. Lafti qotamu sun manarraa xiqqoo waan fagaatuuf farda lafa qonnaa bukkeetti hidhatee dheedaa oola. Sangaan guyyaa guutuu qotaa oola. Sangaan guyyaa guutuu qotee gara manaatti gaafa deebi'u suuta jechaa deema guyyaa guutuu hojiirra waan ooleef. Inni guyyaa guutuu dheedaa oole fiigaa gala. Gaafa mana ga'ani nyaanni warra hojiif qophaa'e sun kan bakkee taa'u, kan sangaaf abbaa eegaa jiru, kan dura qaqqabe sun farda waan ta'eef fardichi nyaata nyaatetu jara eega. Nyaata nyaachuu duwwaa miti, gaafa mana ga'u sagalee ol kaaseetu geenye irreedha. Guyyaas dheedaa oola, manattis deebi'ee dura waan ga'eef isatu nyaata. Inni guyyaa guutuu hojjechaa oole gaafa mana ga'u nyaanni hin jiru. Sagalee ol kaasee dubbachuun beeku. Agabuu hojjechaa oole, agabuu bula.